Murti guuto khottu mirre na banda chafna gurbele jahorre Walaloon sirna ummanni Oromoo sirna barreeffamaa qabaachaa hin turinitti afaaniin kan dhalootaa bira gahaa ture. Dunfura jaldoo biiroo kafilaan keeysan jirre lalbitimee xiqqoota kormi keeysan jirre lammii bobbaa jaldeeysaa tajiraan keeysan jirre cinaan dubbii hoffee kijiba ta dhugaan keeysan jirre. Walaloon dinnee Oromoo gargaarsaa abbootan jirre galagadoon deeysanii gowwa humaan beeyne biyya Oromaan geeysanii. Duddula firrin jibbuu haati dhalteen jaalattu gara laafeeysa namaa moo hiriyaan hin jaalattu korkoda diroo raasu haati dubraan jaalattu. Galtee malee maaliin galattee malee lammiin hongoon jaalattu. Akka dubbii duriiti hijaa moofeeysu turri. Waajjira kunne gale bokkuun galamso gale. Waajjira kunne gale bokkuun galamso gale. Afanni carcar gale toomaan gabiiba gale. Halangee heenninni gale. Shananuu hamaa jala gale. Afurii nota bule joolle shaniin darrabbaa bule. Darrabbaa guyyaa heeraati ayyuuna saasa bule. Hayyuuni nasaasu joolle hayyuun maaliif asaasa bule. Godaanne yaadireedha godaanne keechila kaalaka godaanne akaaja godaanne haalamaan magabdu godaanne harki kanan meeqa. Yeroo sanitti ramaddiin oolaa kennamuufillee adaduma ummanni Oromoo sirna barreeffamaa qubee argateen hanqabeenyi isaa barreessuu eegaletti hawwalaloonis ramaddii hobbarruu barreeffamaa jala galuu eegalte. Qarraan tanaas qaama hobbarruu barreeffamaa keessaa tokko ta'uus dandeessee jirti. Barruunis kan hawaasaa bira gahuu eegalte. Waa'ee jaraanko hoggaa imaani abbootiin teenyaas achi dhumaan. Lafee miila isaanii shikala godaani mataa isaanii gaddawa godaani way hin irraanfatamtu seenaan isaanii. Minilik turii seenaa galmeesse lubbu qulqulluume qaballeesse kaan ilmi ragaa ba'ee dhageesse. Ilmaan sitti guddisnaa jedhaa si buqqisnaa. Yaa saba koo abshirni bariitii. يا لمي خو أبشرني بريتي لف بريسا دكنتي هماتي أبشرني بريتي يا لمي خو أبشرني بريتي يا سبخو أبشرني بريتي لف بريسا دكنتي هماتي أبشرني بريتي Toftarra sammalee diroon dadaan baatuuy biilisummaa dhugaa khadaadin argamtuuy dhiigaa fi lafee hamma lubbuun baatu. Amman qotii micciirraan harkarraa karmaan addarratti adiidha aadaan too dhugaa namaa bifti shakkolii namaduu addee oromniti shakkolii namaduu addee walirraa fagaanne kunoo dugda garaa ta'ane natti dhiiste deemtatisoo seenaa garaan ba'ane achi buuteen kee dhabame akka miila bakka ruwaaree bareeddiitti awaash gama wal jaalacha wal dhabnaaree achi buuteen kee dhabame akka miila bakka ruwaaree bareeddu warra afran qal'oo wal jaalacha wal dhabnaaree wal
Darakudeeraan qabu gaalli gabaabaan qabu gabaabbatee dheeratu eerrinaa hiikiin qabu darakku bookee holi bookeen goolliyyaa holi kaheera fi tumate kabaje boo namni namarraa holi eega birbirtiin goge yaa gallaa hummoo lamuu namanu oromoo ilma haadaa waan hin jirreennu gahee gammoojjii rogaan jige gufuu malee waan hafne gufuullee ibiddaa gube daaraa malee waan hafne daaraa qilleensi fuudhe biyyee malee waan hafne lammii waliif hin galle uumamuudhaan hin mallee Menilik turiise nagalmeesse lubbu qulqulluume qaballeesse kaan ilmi ragaa ba'ee dhageesse. Yaachitaa diida bookee arsiin gamaan deechifataytu gamanaan deechifata rabbiin obbaasii godhe intala abbaan doofaadhaati beeyteen heerumtu abbee beekeesin kennu rabbiin haftuusi godhe shananoo boonaa kiyya shanan bareeda kiyya 11 ilmaan booran ilmaan adeerran kiyya kunoo warri saree sagali karra cufaan jerjeru warri dubroo sagali mooyyee tumaan jerjeru warri hayyuu sagali kabeekaan saanii 99 heerri galeen jerjeru Pindagan warri duruu agogogu kan turu Pindagan warri duruu agogogu Pindagan warri duruu nurraa jiksaa sidaatu Lafee Oromoota gaafa kaayaan rakkoo seenaa na yaadattu tan gaafa jalangu. Uummata qulqulluu iduulee lafee caffee jalankotuulee hinde gatamuu gochi turuulee. Ijoollee ammaan tanaa isinoo maal jettan silaa gaafattanii warreen gaafas beekan lafee goota meeqaa tan jalan koffitan laqee goota meeqaa tan jalan koffitan.